Ani silumayyuu jechuudha wanta inni biyya galee fi baradheen jira jechuudha. Ana barbaadee osoo hin taane dubbii na barbaaduuf yookaan immoo waa narraa barbaaduuf yookaan immoo narraa fayyadamuuf malee na barbaadee miti jechuudha. Otuu na barbaadeeti ta'e waanan jedhe yookaan immoo waantan dubbadhe walii gallee wajjin jiraanna malee wal loluu wal caqacaquun kun hin jiru jechuudha. Anis isa dhagee innis na dhagee otuu walii gallee jiraanne afuurri wanta namni maqaa keenya haasa'uufis hin qabu wanta maqaan nu baduufillee hin qabu jechuudha. Inni silumayyuu kan barbaade waan barbaade qabaa jechuudha. Nagaa isin hin gaafanne dhiifama. Salaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee jirra jirtu. Bakka jirteetti nageenyi rabbii isin faana haa jiraatu. An nagaa kooti galata rabbii baga jiraattanii. Akkasumas warroonni na yaafattanii warroonni laayikii sabiskiraabii naa gochaa jirtanii hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Akkasumas warroonni na gorsaa jirtanii warroonni karaa garaagaraatiin kasa sinaan jettanii koomentiidhaan na deeggaraa jirtanii galatoomaa ulfaadhaa. Akkasumas warroonni rabbi si haa eegu rabbiin irkaa si baasee jira waan ta'eef waan akkasii hin godhinii lammata ittiin deebii warroonni naan jettanii warroonni naaf yaaddanis hedduu tokko galatooma hundumti keessan isinin jechuun barbaada. Egaan kaleessa dheengaddas dubbachaan ture inuma dhageessu inuma haasa'a jechuudha. Jaarsi koo silumayyuu ana barbaadee miti. Guyyaa kaleessaa jechuudha mana maatii kiyyaa deeme jechuudha. Mana maatii kiyyaa jalqaba deeme silumayyuu abbaa koo wajjin wal lolanii wal dhabanii jiru jechuudha. Sababii kootti maaliif mucaa koo dhaga'uu dide kan jechuudhaan naannoo waggaa 3 waggaa 4 dubbisee hin beeku jechuudha. Harmee koo immoo sababii mucaan bira turee fi mucaa isaa dawwalee hin dubbisaa sababii sanaatti dubbisaa ture jechuudha. Takkaa mana koo dhaqee hin beeku. Amma mana jaaree dhiisee waliisaa hin beeku jechuudha. Garuu amma ergi biyya galee iyyaafatee jechuudha. Mana jaaruu koo dhaga'ee jennaan akka harmeen koo mana ishee dhiiftee mana koo naa eegaa jirtu mana koo keessa jirtu bareete jechuudha hin dhaqe jechuudha. Haati koo kaleessa natti himtee balbala rurrukute jette. Gibbiin egaa akkuma beekamu cufa balbala rurrukute jennaani maaltu dhufe jedheetanii gadi ba'e jette galgala sanuu dhiyaarraa guyyaa osoo ta'e illee rakkoon qabu gara galgala naannoo sa'aatii tokko keessa jette ani ijoollee mata wallaalaa dhufe jedhee gaafan gabba'u jette isatti baqa waaman jedhu nan wallaale nan rifadhee itti dubbachuufis waanuman jedhu wallaale. Ani immoo garuu jechuudha akka isheen hin rifannee fi akka isheen hin naanee fi kanaan dura maalan jedheen imammaan jedheen dhufee hin beeku hin jedheen dhufee hin beeku ergii galee waa yaadee galee hin jedheen yookaan waa narraa hirmachuuf gale qabeenya koo barbaadeeti malee na jaallatee miti yoo inni dhufe immaa hin rifatinii inna'inii ergii biyya galee immoo Ergii qe'ee isaanii ga'e asii dhufuun dhiisu hin jeen badaa walirraa fagoo miti qe'een keenya yoo baay'ate sa'aatii 1 sa'aatii 2 walirraa fagaataa jechuudha makiinaadhaan fagoo miti tiraanspoortii birri dhibbaatu nama geessaa jechuudha. Biyya isaatii fi ganda kootii fi ganda isaa tiraanspoortii birri dhibbaa caalaa hin ta'uu jechuun birrima dhibba. Dhufuun isaan oolu hin jeen ergii as ga'e mana ijaarrate jechuu dhageera qabeenya horatte jechuu dhageera dhufuun isaan ooluuti gaafa inni dhufu immoo hin rifatinii hin na'inii yoo inni afaan nagaa sitti haasa'e afaan nagaatti haasa'i keessummeessii teessisii nyaachisiitii amala itti toli malee maal gochi dhuftee ba'i narraa deemi narraa mucaa koo wajjin wal dhabdee jirta mucaa kootiin xalaata taatee fi doorsisaa jirta lolaa jirta ba'i narraa jetteeni hin ari'iniin jedheen. Koottu jedhiiniiti yoo inni nagaa si gaafate dhimma amma fayyaa jirtu jedhee si dubbise ol gashi teessisiiti nyaachisi obaasiin jedheen. Achumaan immammaan isa gaafa inni dhaqee balbala itti rukutu na rifadhe naan jette. Rifadhee waaman jedhu wallaalee saniin booddee gorsati na gorsite yaadadhe jette. Argitanii? Otuun jalqaba mala kana afaan kaa'uu baadhee itti dubbachuu baadhee silaa onnee naatee kufte. Namni dhukkuba onnee qabu immoo yoo rifate kufe gadheedha bakka hin beektu nama dhukkuba onnee dhukkubsatu jechuudha. Saniin booddee akkam jirtu mamma jedhetti. Homaa waa tokko fuulli isaallee natti hin jijjiiramne jettee akkuma duraaniitti jette immamma akkam jirtu fayyaa keessanii jedhee natti jigee na dubbisette. Natti jigee na dubbisee jennaan ahaa jedheetan anis gorsa kee yaadadheetanii ol gali mucaa koo kootti taa'i jedheenii teessisee jette bunni sunumayyuu danfaadha feermusii keessa jira jette warra biyyaa gaan beektu buna feermusii keessa danfifatanii keettu yoo keessummaan dhufe ganaa danfisuun naqani akka biyya kanaa miti danfisanii tumatanii isaan buna guyyaa sadii afuritti iyyuu akaa'uun beektu warri baadiyyaa feermusii keessaa qaba jette qursii illee nan qaba jette biddeenuma duwwaasaa jette qursii kuteetanii Kenneef jette buna baasee dhugee jette nyaatee jette saniin booddee fayyaa jirtuuree mamma nagaa jirtuuree fooyyee qabduuree naan jedhee mucaa na gaafate jette. Mucaa na gaafate jennaani mucaanoo dideetu haadha duukaa deeme. Haadhaan si biraa nafu jedheetu duukaa boo'ee maraate barumsa iyyuu addaan kutee sokkee jedheen jette san dhossee fuudhee deeme dhiisteetu isheen immoo dhossiteetu dideetu mucaa duukaa maraatee si biraa nafu jedheeni jennaanitu duukaa sokkee hin jedheen jette achumarraan homaa rakkoo hin qabu naan jedhee jette. Nyaata isaa nyaatee saniin booddee akkamree manni isinii ta'eera manni akkamiree isinii ta'eera miti iddoo kana hoo itti bartaniittu akkami mana keessanirraa ergii baatanii addana isinii wayyaare qobaa jiraachuu isinii wayyaa naan jedhee itti homaa rakkoon hin jiru ijoolleen hin na bira jiru Rakkoon tokko hin jiran ijoollee gidduun jira qe'ee namaa gidduun jira waa tokko waan hin ta'u tokkollee hin qabu hin jedhin jette saniin booddee ergi qursii nyaatee buna dhuge garbaata galgalaa ganaa nyaatu ganaallee dhugu bula jechuudha. Saniin booddee gabbayeette gadi bahee jette mana jalqabatte akkasuma mana gidduu achi mana gidduu achi ol bahee jette akkas goree jette dalga jette akkas dalga goree Achi ol immoo deebi'ee goree jette mana isa gara olii kushiinaadhaa fi mana qorqorroo xinnoo tokko baallee 36 miti laata isuma lafichaa wajjin bitame isa dura laalee jette achi ol gadi bu'ee immoo mana kana naanna'ee ilaalee amma shintibeetiitti daqee ilaalee jette amma kanaan dhokadhee ilaalette maskootii karaa kushiinaa banadheetanii dhokadhee ilaala maaluma gochuu dhufe kun na ajjeesinnaa laata aarii ishee natti bahinnaa yookaan immoo ishee fidi jedhee na lolinna laata lapheen koo jette na dhikkifatatte dhugaa rabbi lapheen koo dil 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 na jedhatte na dhikkifatatte saniin booddee kana muluu ilaalee dhufee ol galee mamma mana keessan ilaala kaa naan jedhee jette ilaale mucaa koon jedhan jette balballi babbanaadha gaasilumayyuu kifliin koo immoo cufaadha kifliin kan koo meeshaan keessa jiru dulaabi sireen wanti hundumtu keessa jiru uffanni koo achi jiraan walakkaa uffata asii qaba achiis nan qaba jechuudha waan hin gidduu deemuuf iyyuu jechuudha uffanni koo achi jira kaartaa pilaaniin koollee achi jira intiniin ittiin kan baajaajillee kan makiinaallee rasiitiin koo wanti hundumtuu waraqaa hundumtuu achi keessa jira qulfii isaa garuu qabadheen dhufe jechuudha namni banuu hin danda'u yoon galeen bana yoon galeen cufaa jechuudha saniin booddee hunda kana laalee namati itti hime ta'ees ani hin beeku jalqaba kifilii kee dhaqette kifilii kee dhaqee banuuf kaanaanii kun qulfii hin qabu maanaan ilaalaa jiretti achumarraan qulfii hin qabu qulfii qabaachuu qaba kaasee fudhatee deemee inni kan isheetiin jireen jette achumarraan homaan callise takka dhaabbateetti duukuman deeme takka dhaabbatee yaadee jette achumarraan kifilii isa tokko lixeennaan kifiliinni kun immoo kana eetu isa kana mucaasee keessa bulaa turee amma immoo baabbiifaa Abdiifaa keessa bulan jedheen jette. Mucaa obboleessa kootiitii fi kan mana sanatti dhalate hin jira abdiin beektu isinitti agarsiisee hin jira. Isatu achi keessa bulan jedheen jette. Achumaan gara kan kootiitti immoo ol darbe jette. Gara kan kootiitti ol darbee kun ammoo eenyu keessa bulannaan kana anatu keessa bulaan jedheen jette. Achumarraan hunda isaa ilaalee kushiinaa keessatti darbee bakka qodaan daraddaramee jiru gaa magaasina kan qodaadhaa achi keessa deemee laalee gubbaa kushiinaa laalee bakka horii laalee waan hundumaa laalee jette bareedaadha naan jedhee jenna ee bareedaadha mucaa koon jedheen jette amma kan amaleeti tolaa haasaa haasofsi isaa dhumanii duukaa. Naa dawwalitti ilaa ta'edheen jette utuu lipheen koo na dhikkifattuun buleette alhamdulillaati mana utuu inni mana kana jiruu dawwaltee jennaan maal akka mantaa akka matii taasaafaa jedhee baay'ee cannaqamaa ture jette alhamdulillah anis hin dawwallee fi ergasii dawwalee fi jennaan natti himte jechuudha. Dhugaa rabbi baay'ee tokko dinqisiifadhe hundaafiyyuu rabbiin namaa eegu dhugaa rabbi rabbiin namaa eegu malee baay'ee tokko rakkisaadha baay'ee tokko yaaddoodha. Hundaafiyyuu waan an jedhu tokko yoon qabu rabbi tokkicha tan kenne malee rabbi narra haa qabu. Utuu dafee deebi'e bareedaa dhugaa rabbi ordinni ol deebi'u immoo ani immoo gadi deebi'a jala homaa tokkoyyuu na argachuu hin danda'u. Bakka itti na argu tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Akkasumatti miliqee jiraadha dhugaa rabbi. Akkasumatti miliqee jechuun lookeeshinii koo nan cufadha bakka bakka itti na argatu tokkollee hin qabu jechuudha. Dhugaa rabbi Finfinnee bal'aa kana keessaa maaltu nama arga wanti nama argu tokkollee hin jiru. Rabbiin nagaa haa buusu. Rabbiin narraa qabee. Akka inni bakka waa tokko narratti hin yaadne akka inni bakka dhugaa rabbi qabeenyuma kun shakkaara waan tokko iyyuu miti qabeenya kun narraa hirmatinnaa minaamin jedheen shakkaara rabbi narraa qabu wallaahi du'aa inaa godhaa.